Ayya barakenya, ayya barakenya. Maali barri fuggisoon bara dhalootni karatti hafu, bara namni manca'u, bara namni osoo hin dhugin machaa'u. Firaatu wal baqate, dhalootatu wal lagate, mataatu miila tahe, miilatu immoo mataa tahe. Bara guddaan xinnaate, bara xinnaan teessuma yaabbatee, bara wallaalaan beekatti faarfame, bara beekaan wallaalatti ilaalame. Hai muu bara keenya kanaa xinnaan teessuma yaabee guddaan immoo naasuu gaggabe. Bara tiitisti damma dammistu, bara kannisni raqatti hurristu, bara namni abdatan mogolee nama muru, bara waraabessi ol ka'ee guyyaa namatti yuusu, bara dhugaan dhokotee dhiigni nama lagaa yaa'u, bara haqni saamamee dharri bakkee ba'u. Dhiigni dhala namaa bishaan tahee laga yaa'e, dachee Oromiyaa guutee irratti wal gahe, bara gabrummaan bilisummaa irratti faarfame, bara abbaan dhugaa simmintiin hidhame, bara seetee bara yartuu. Muu bara kenna kana, bara kichuun bilisummaa faarsitu, bara guddaan haqa dabsee mataa gurraatu, bara dhalootni qaala'insa maraatu. Ayyaa bara keenya, ayyaa gooftaa keenya, yooma al takka ifa nu garsiiftaa. Maaf nu darbuu didee barri keenya kuni, hireen keenya gaddaa takkaa toluu didee, rakkoo irratti rakkoo dahee nutti fide. Balbala gammachuu mardoon nutti cufa, yeroo gaarii arginus aariin maddii dhufa. Yoom tolti dhufee aarsaadhaan har'i kun, borummoo kan caalu arguudhaaf jirra nun. Keenya irratti du'aa, keenya irratti cabnee, firaaf aantii keenya meeqa itti dhabne. Hubbannaa fi ituu, tuulamaaf maccaanii itti dhabaa jirra har'a iyyuu dachaanii. Tolee dhufnee miti, dhiigaan saaquuf karaa nuuf helanii miti kan nu geenye har'a. Gaaruun dhumnee jirra kana seenaaf kaayyanne, baay'inaaf safuuf hir'achaa baay'anne, baay'inaaf safuudha hir'achaa baay'anne.